Akkamsi? Jira galata Rabbii, akkamati? Jira dhugaa, galata isaa. Abu Dhaabitti waa erguu dandeessaa? Nan danda'e. Maal qabdamee, qixaatii mataa, shaampoo minaamina? Hundumaa qaba, kan barbaaddaas waan barbaaddu natti hin ta'u, hundumaa ni barbaadda. Qalamii intini kan rifeensa deebisu sanuu qabdaa, kan taatuun deetti? Kan rifeensa dheeressu? Kan rifeensa dheeressu? Ee. Qaba ee. Binoodhaan isaan kanaan. Meeqa inni? Kun birri 80 80. Giraama 80. Eessi. Kan dibatan hoo? Eh? Kan dibatan hin qabdu, shaampoo ittiin dhiqatan? Jira. Kan ittiin dhiqatan illee jira. Kinoo shaampoo, conditioneriin illee kana kan. Inni hoo meeqan? Eh? 20 20. 20 20. Tokko ergite isa tokko. Tokko isaa si erga. Ee, tokko isaan naa ergite. Eshi, lakkoofsa WhatsAppii keetii naa kenni. Lakkoofsa WhatsAppii kan kooti qomaan hin beeku maa, qomaan hin beeku. Eh? Qomaan hin beeku jedhe, qomaan hin beeku. Barbaade jechuun fadha ilaali, natti mita, maal nasi ergare keenya qabadhu. Ayyee ayyee, si barbaadee deebi'e. Commentii jala qabadhu, si abarreessu mucaa. Maal inni filter kun akkas na fakkeesse? Warri biraa gaas, warri ol baatanii waa ajajachuu dandeessan. Sabbuu Oroo, baga nagaa nuffee, akkam, nagaadha? Maal lubbu, amma nama galchaa jechaan turre, dubbadhu qaba. Jira galata. Dubbachuu dandeessu? Isti gaas nam keessan jira. Ishi maal barbaadde ree, nutti mika, waca keessan jira. Rakkoon qabus. Commentuma jalatti naa himi. Commentii jalatti barreessaa guys, warri biraa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Sir, because I'm busy, I'm driving. I'm very busy morning. Why not tell me WhatsApp? Yeah, well, direct call. Okay, why not tell me WhatsApp? No answer call? Tell me Warri WhatsApp. biraa, warri waa ajajachuu barbaadan barbaatanii ajajachuu hin dandeessu guys. Share. My mic, mic normal? Kala finish. Well, finish it. Mic, let mic. Direct call, no answer. Boos jirtaa. Bassoon jira. Okay, anuma bira seenuu dhufte, rakkoo hin qabu. Bassoon jira, bassoon jira. Kiiloon birrii 4, diraama 40, gimaashi diraama 20. Bassoon illee jira, wanni barbaadan jira. Isinumtu tamaanamummaa godhadhaa bitadhaa malee. No. No, Ibsu. Ooyee. All location? You know, see, one, two, three, you know, sir? Why not try two, three? Naa erguu dandeessaa bassoo? Eessa taate? Turkiin jira. Hin danda'u lubbu, Turkitti hin ergamu. Hin ergamu? Ee, Dubaay bichaa, warra Dubaay keessa jiran bichaadhaaf hin erguu danda'a. Wayne lubbu, gastiidhuma kee iyyuu anna galchite, galatuma saaka. Gastiidhuma kee yeroo silaa yeroo kaan ansirra dubbatu an gastii galuu didummoo nama biraati. Lubbu, ati zim jettee gifteruma wayin taatu leveluma kee ilaalanitti si galchu warri moderator kun. Maal moderator na galchu? Silaa kaleessa galgala afaan manuma cabarbaranii lola kaasee nagattee badde miti. Eessatti lolaa turre? Maal, kaleessa galgala mana wayii keessatti illee maana buustan minaamin hin jenne. Ah, ani beektee, mana kana abbaan barbaade famasiin ganda kamii haa dhufu. Hawwii innaate odoo si bira dhufeera addee. Keessatti baddee buchoo. Laa, dhagaye, amma famasii gara barbaanne ganda ganduma ganda qabna, hundu ganda ganda keenya wal qaban. Biiftuu. Lamsaale amma safuufaan takkitti faane ijoollee ganda kootitti garuu gastii irraa abbaan barbaadu nama buusuu hin danda'a. Garuu ijoollee danda'an nama qoodu. Bataam ammoo bataam. Jechi kan jedhamu kaan immoo ani immoo sirratti anniisaadha shawaan kee. Hin godhamu garuu akkasiin jedhamu geetan bataam tana dabbara. Jechuun atis loluu hin qabdu kaa jira miti, tasgabbaa'uu qabda, bakka tasgabbaa'ee buchee ko. Ati koo. Dammoo geetaan misikiriin gastii namaatirra hin deemu, waaqaan amma gastii namaarra hin deemu. Dhugaa mana kana keessa moderatorri takkitti badhaamti na kabaju, hundi isaanii nama tokko na haalaan buusan. Isti ilaalamma safuu takkitti erga dhufanii nagaa nan gaafanne. Akkam naan hin jenne. Maaliif? Sa'aatiin kun sa'aatiin ittiin hojii hojjedhu beeku. Yoo tole hin taa'u yookaan hin deemu, akkam bulte naan hin jenne lamaa isaaniitu. Maaf moderatoroota koo hin beeku, style mana kanaa gaafa hojii hojjedhu hojii koodha. Akkas garuu akkasummoo hin godhamu ture iyyuu, normalidha, nan dabbarullee ni amma sana mara. Lubbuu hawwii, baga nagaa nuftee buchoo, eessatti badde? Jira, sareefu akkamaati? Nagaa keedha. Jira, galata waaqa. Baga gammadde, hojii galte immoo. Baga wajjumaanuu gammanne. Fudhattee mi tuuta sana? Viidiyoo irratti argee bar. Fudhattee miisiitina ajajjisanii. Baay'ee bareeda. Sirraa immoo baay'ee bareeda. Ee, baay'ee bareeda, dhugaa rabbii. Baay'ee an koo jaakkeettii isaa jaaladheeni, ani as surrii isaatitu na qabe. Innoon si qabannoo naan iyyuu xiqqoo na qabuu barbaada. Een akkas sanaaf hin dhiise. Inni anarraa waan ija jettu barbaree shiroo minaamina kanan barbaaddu. Urjitti. Barbaree shiroo illee hin barbaadu. Biiftuu. Baay'inaan. Lubbuu qoy, gisee biraa somnaan hojii irra jira gisee biraa. Qoy qoy, caalaa. Caalaa, hojii irra hin jira, gisee biraa somnaan ishee gisee hin taphadhu. Dubbadhu buchoo. Rakkoon qabuun badu ishii foonoo naa deebisi. Eshi. Dubbadhu hawwi. Dhaggeeffa'u biiftu, barbarree shiroo yoon bitee niitiin mana kanatti naan ajaju akka waxii hojjedhe ciincessee hojjedhu manni xiqqishuu tokko hin jettuuni. Innaa waan akkana akkanaan ishii jettee naan eeyyamtu bitee isin beeku, biddeen isin qabu laani fagoon jira beettee gara baadiyaa kana. Eshi. Innaa kana yooma shaambuu tokko tokko haalli sirraa bibbitadhe malee siif jecha. Yeeneen rakkoon qabu hin qabin, maalata ishii sii bitti taanaan, ishii sii guutti taanaan ikkoo giddeetan qabdu, garuu kun bassoo faa, wantoota akkas akkasii kana, acimiitii faa, abishii faa, wanna si jajjabeessu, bullaa faa, warra shittaa hin qabne kana, qibee faa, gizee tokko tokko waan barbaaddu yoo fudhatteen ala anaafettee hin cinqamin. Eeyyane, warra akkas akkasiillee nan barbaada malee akkanuma waxii hojjedhu. Amma ለምሳሌ qibee gizee tokko tokko gaafa ishiin mana hin jirre timaatimii murteetti godhattee nyaachuu hin dandeessu, si fayyada. Bullaa. Aha, qibeen timaatimii keessan ta'u lakka. Okay, waan bilchaate ta'a lakka. Intina dha, bullaa ለምሳሌ amma nurgaaree mana keessatti gizee qursii ishii maama hojjetattee nyaatta. Uy, obboleettii koodha bara. Isaan hin bitanne, eenyutti gurguraree. Angaas galama delivery 5, galgala delivery 5 oon baase koo giddeetaan hin qabu. Kana bakka jechuun sanaa ol oon hojjedhe gina anaaf ammasuma gabii gabiin naa galaa deema bargiteedhaan, garuu guyyaatti ibin 10 garuu dirqama ka. Meessunoo saaba guyyaatti dirqama 10. 10 dirqama. Haala balasaa mana kiraa keessa baheen ala bula. Sinii galee innaa bitadhaa, guys, dirqama bitachuu qabdu. Dirqama bitachuu qabdu. Maal ta'e huccuu? Dirqama guyyaatti 10 ol gurguruu qabdaani. Ani sana oluu yoon gurgure bataamitti ana fayyada isaanirra. Anatu irratti fayyadama. Maaliif koomishiniidha nan gure hojjedha waan ta'eef. Dhugaa fi sammuu. Ee, sanaaf asiin jedhe ka bareeddu kan. Bareeda akkas taanaan dhugaa. Akkasi waan barbaaddu yoo jiraatte si erguu hin dandeenya. Ishii wantoota barbaaddu, wantoota tokko tokko na barbaachisu jettee yaaddu. Ishi buchoon man bitadha dhugaa. Waan nama furdisu faan barbaada, nama qalloodha. Jira dammi birrii 100 fi diraama 150 ta'e namoonni kun. Nama furdisuun jira, kunis hin jira, birrii 100 kunis. Baay'ee baay'ee. Hiriira. Kunoo kunis jira, birrii 100 nama furdisa. Maali janni immoo? Baay'ee nama furdisa kun, baay'ee shaggaadha. Baay'ee nama furdisa. Yeroodha immoo siriif yaanii. Galgala galgala fudhattee yeroo Galgala galgala yeroo raftuuf fudhattaa, yeroodha odoon ta'e inuma si furdisa bakka. Si furdisee kaa jechuun kaa akkami? Baay'ee baay'ee nama furdisa osoo ta'e bakka. Baay'ee odoon ta'in kaa sheebbaawwii si godha jechuudha. Innaa akkasii hin barbaaddaa? Lakkoomsa bilbilamaa fi intinaa kee jalan kaawwanne, intin profile kee jala. Akka itti kaa'anillee hin beeku. Lammata immoo ganaan as akkaawuntiin kiyya kun ganaa waan as sakakkalamu qaba. Har'a mucaa wayii bira deemee as sakakkala. Sana booda akkas Lakkoomsa bilbilaa keetii intinaa kee kana jala keessa ijoolleen achirraa qabachuu danda'u profile kee jalaa jechuudha. Akka dhugaa. Ee, achirraan kaa'e lakkoomsa bilbilaa keetii. Garuu kootti wanta meeqan nabee cabale fi tanjabee jirreen atti baaste mee har'a maamtuun galee. Warri biraa guys, warri biraa, warri waa ijajachuu barbaadan share, copy link godhaa. Warroonni waan tokko tokko immoo ijajachuu barbaadan ol seentanii ajajachuu hin dandeessu. Share, copy link, tap tap godhaa. Hin gurgurra kaa guys. Bakka har'aaf nu ga'e, ammannu. Moo galgalatti deebina. Naannoo sa'a 12 amma sa'a 4. Jirtaa tanaffasaa amma? Yeroo dhugaa. Jimee kan shape namaa baasan anaaf isa fuudha kaargoo godhe huccuu. Sana ol akkam ta'a? Hereessoo isaan biyya biraa jiru. Sana ol akkam ta'uudhaaf kanaa ol furdattanii ennaan ikkoo? Sittooyi bane bane. Ban amma laayif irra hin ta'a gadi. Shape barbaanna bara. Shape. Indee hoggan bante. Maali kana natti ta'uu didaa, isinitti akkamitti ta'u kiyya dhiinni hojjechaa hin jiru? Yaa Rabbi, namni Dubaayii kun furdatan furdisii waaqumaa dhaan takka kana ol furdannaan ofan jibba. Natti Guyyaa mul'atu tokko garuu. furdadhee iyyuu hin beeku. Dubaayii edda dhufe wajjin 8 keessan jira. Guyyaa tokko furdadhee hin beeku. An garuu na furdadha kiyya laala, amma akkuma michooti natti toletti xiqquma waa tacanaannaa achumaan nan dhabama. Ammoo bakka xiqquma michooti naa taanan fuulli kiyyallee akkuma sanatti bakka. Magarsaan dhufeetti. Egaa Magarsaan dhufe. Wanni Asiin jedhee. jirtu wayita isiin. Magarsaan gurreedha wannoodha isaa. Magarsaan gurreedha. Haati faateen jirtus jirenaas akkam reefu wayita isiin na wallaaltu hin jirtu haadha faateen. Ka isii jedhee an taljii ta'e bar, taljii ta'e taljii. Gammii amma 500 abdirratti darbii taphatti. Darraa qabda abdii sii kenna ishee. Eessa ta'e dabree, ani hojiin kiyya maali gamme? No jechuun inni wanti hin keessan jiru godhama. Gamme dhisi waan jira 500 dabre. No, dhugamaanuu keessan jiru olla. Bakka abdii gammeen dambanyaa kenna. 10,000 homaama qabaachuu ture fixeera. Kuma alatti nu hafe yaa gammee irraa 500 qabdanii abduu irraa 500 qabdan abduu dhiisa laa boca Sanii buudha miti abduun baay'ee. Matiin as jirti. Erga baay'ee Matii maan jedhe. kanfalin? Na wallaalte bara dhafaatee na wallaalte ka isii jalatti Kumaatu alatti nu hafe. Ayyo ayyo welcome kumaan qabda kumaa miti 500 qabda ka abduu Reedi dhiis. bakka jalqabe kama Laa amartiin jalaa jira. ayintini Eega keenya abduu baana. irraa qabda abduun taargeetiin cufatin baay'ee. Reedi Noo sanuu jechuun hin jalqabe adabamnee hin gallu adabnu malee. Mawardi welcome my sister. Eessa eessa adabamtan bakka guys ishee godhadhaa ka. Profeesar. Bismillah. Reedi garaan na Profeesar maa seenuu dide? garaan na dadhabaa jira. Bakka qoy profeesara galchi ishiin inni dhiyaateera. Eeyyee. Abdii murasana fakkaate. Profeesar kakataara bar kakataara lamuun deebuu jedha bar kun kakuun gaafa. Profeesar yaa bakka eegalamuun deebine irra taa'i. Hadha kootu boodan deemtu lubbuu kootu. Hin danda'u bar tiktookii Boolii keenya lafa balleessiteen deebini kootu ol deebi abboo yoo kacuuftu illee. Quraana qabattee osoo kakattee namni tiktookii deessu. Mawardi my sister. Maal itti Ara deebi'i. Wayitii qabadhu tokko farra jira nagartooti. hin jiru bar 500 Profeesar eegadi deedii saaga. Jirana 500 jedhanii bar Noo 500. sanii miti bar geemi maayyuu gasti maayyuun seenu jedha moo gasti geemiin deemu jedhe si addaan nu baasa. Gastii Tiktookii maa jedhee bar. Tiktookii maa? Akkami rarra'ee hafaa jira bar rarra'ee akkami hafe. Wallaahi billaa hin jedhini goota ko. Ramadaan Profeesar. wannoodhaaf masgiida galuudhaaf ramadaana. Hin galu hin galu. Ijoolleen biyya arabaatu hin galtu diyaaspooraan gala. Noo diyaaspooraan Tiktookii nama gadi hin dhiiftu akka laayyetti dhiyeessu. TikTok irraa baduun Karaa kiyya qabate. Anillee irra takkicha asirra oola. Masgiida salaachisa waan ta'eef. Ati bara dabarallee akkasuma gattee bar usme asuma dhufte ramadaan irratti. Ani salaachisa. Asirratti salaachif jeetti koo mangisti. Welcome habibi. Oo bakka jeettiin eega dhufe amma dhiisii hin cufaane. Bakka profeesar messenjera keessatti salaachisa qariyaa kiyya ta'e. 13 kanarra rarra'ee malafne. Akka malee na Profeesar rabbi jedhi waan san waan san osoo hin goone moo waan san osoo hin guune dhiisin kaa tiktookii rabbi jedhi. Arabaatee profeesar Waadaa kennaanis. san guutii. Onnee bara ee bar namni tiktookii dhiisu hin jiru godha rafaatee jira. Ani inni tiktookii dhiise jennaan geegessaa godhaaf. Itti jabeessaarti ari'aarti. Hin deemu godhe hin deemu. Ani immoo profeesar hin deemu jedhee tuuka gadha akkam ani bakka isaa bu'e. Abbaan maan fedhe hin deemu abboo abbaan maan fedhe. Dhuga Yoo garaa achi fudhattee bar garaa Ramadaana fudhattee bakka dhugaan itti jennaan numa dhiifta waan garaa. bakka itti sa'aa dabarfattu Nama bara arabaatee namaan dhufu eessa bakki bar osoo biizii feete taate tiktookii xiqqoo irra Tiktookii fakkaata guyyaa malee. lamaa sadi irraa bannaan itti deemuun nama hin dabbaru haa. Yaa beektu. Warra live seenuu ibsinaa waan Tiktookii kana osoo dhiisuu barbaade abbaan barbaade ni dhiisa. Mee tiktookii kana live maseenu guyyaa sadii irraa fadhu. Akka Warra live seenuu ibsinaa. Eessa deeyte zoorte zoorte qabu ajandaa tokko Bar dhufee. dhiisuun yoo akka akkuma jiru dhiifte hin dhiiftu warra Amma mee ji'a sanuu lamallee gastii Irraa fakkaatama malee irraa fakkaatama Reedii malee. sanii miti ilaal amma mee sanuu yoo gastii jettan allaahu Dhiisuu alam malee. hundeen dhiiftu beektaa garuu immoo takka takka Anamma akka kiyyatti jechuudha. Wallaahi tiktookii kana amma kaleessaaf hadha laayiviin seenname guyyaa lama. Kunoo laal hadha ganama seena jedhee ganama ammaa kanallee na jibbisiiseera. Garuu ima seenuu jechuun barre wannoodha. Kun immoo Yoo dhugaadha. dhiisuu fi seenuun takkaa miti bar dhiisuun abadan himan dhiibne tiktookii nam tokko. Tiktookii balleessuu jechuudha guutumaan guututti. Dhiisuu jechuudha. Balleessutullee kabraa bantaa kabraa bantaa. Eega. Reedi Profeesar yoo tiktookii kana ramadaana kana guutuu isa argite ramadaana kana guutuu yoo isa argite sida sida narraa baasuudhaaf jecha sharriif deebi'aa laalaan waadaan galu. Waadaa waadaa kee anuu fudhadhu arabaate. Abdii Muktaar garaana nyaatee jennaan waadaa galee bar. Ay abdii Muktaar seenaa Eenyu dhabee. cimsiiseen Abdii Muktaar. Akka akka keetii fi akka kiyyaatii fi namni Haadha obboleettii faadha biyya ni alaatti cimsiise qaba. kaa eenyu cimsiise Yaa namni biraa. gammachuu guddaan bahe. No waadaa seenteree waadaa Osoo garuu akka waan ofii jettu saniin hin cufin yoo. Amma guys mee giifti kalarii nu tuttuqa baarakallah. Anyways, Waan ofii parfiimii takka wanti godhe keessaa baasi. Gadi Wal fakkeessi gammee keessaa baasi. Cuftee bar. Parfiyuumii miti yoo keessaa baase Profeesariin keessaa baasa qabe. Maaliin keessaa baasee dhase? Maaltu jira Gammee maal? keessaa achi darbi waan digdamaatiin seene naan jedhe. Ani moo? Gammee Oo maa ani diidamaan seene yoo reebsi taphachiisu san keessa kaayaa isii lama. Keessaa darbi naan jedhaa jira. Keessa darbi maal faayidaa qabdi? Wal fakkeessi. Haadha faatee ji'a kana sababeeffachuudhaan biloo kiyya naan afaasii. Maasha Allah. Baasi. Sababeeffattee baasta. Gibira kafaleetiin. Inshaallah. Osoo wannummaan fedhe galee warra biloo ani nama namatti zannaa'ee nama qalbii tiyya cabse dhiifaman godhu ji'a kana sababadhee lammaffaa immoo warroota biloo godhe biloo kiyya lamaan baasu karoora kiyya lamaani kun. Laa dhiifama godhii fi garuu bilookii jalaan baasin achumaa turani. Naan baasa biloo kiyya lama. Bilookii jalaan baasin jedhee baran dhiifama godhii fi bakkuma bilookii sanaa ta'an. An hundaafuu dhiifama ni godha nama tokko waan hin taane hin jedhu. Eenyuun malee. Nama takka dhiifama hin godhu. Nama tokko qofaan goone. Yaa. Yaa Rabbi abaaramaan kun kam dhiira moo dhala? Adda nu baasi jechuudha. Yoo keessa jiraanne of beekna. Hibboo durii tokko dhalattuu jedhanii odoo isin dhalalle isin jette. Dhala dhalattuu ala galti moo mana galti? Ala galti moo mana galti? Ee kaagana qorannaa warri In yaani. dhiidii in dhiidii in maarree. Nyaatti Alfaatii dhiiti. galgaatii ala galti moo mana galti? Amma lamaata dhiira moo dhala? Afaan qabaa hin dubbatu. Waa mana galaati moo Ishee waan ala qabaa hin galaati? gingilfatu kana sun maaliin? Dhuyii xiixxii isin jedhanii bar. Eegas Muka biyya mukatti biyya koo kenni isin jedhan. Yoo bar akkaawuntiin lachuu deactive Yaa godhee Rabbi jira profeesariin nurraa qaba yaa Rabbi Allah. Baay'ee profeesar. Rabbi Kootu Maal kadhata maal kee seeni. jedhanii dhugaa dhugaan haasayaa jira moo dhugaa? Kootu seeni. Miira keessadha miira keessadha. Kootu seeni hin cufta Miira bakka. keessa jira. Abshir habibi miira keessaa bahi goota ko. 15 baadhee akkamitti odoo hin cufin hafa jechaaf. 29 baatee namni guyyaarraa wanna jechaan oolu. Digdamii Jeettiin afurittuu jeettiin gaafa meeqa irraa oli dhufee ol dhufee 25 23 guyyaa meeqa deeme odoo hin cufin. Namni 24ttuu bu'aa jechaa. Ani gaa ani baa gaaf tokko 29.9 irratti hin kufne. Maal sheer natti hin godhin. Jira. Si qofaa miti jeetti illee akkasitti gaafa kaan wanti hin jenne. Yaa. Hima yoo ta'u. Ani Reeti gaafa wannoodhaan isa cufsiise san hirriba si qabaa jedhamoo akkam? Ma hirriba Anu gaafa qabxii kiisiin keessatti isa dhibba na cufsiise qabsiise san maal? barri 29,000 kuma Maal yeroo digdamii sagal akkanatti change teenyu nan godhee saalfadhaa man 2000rran jira dafii jalqabi malee. Waan Warri leenca dhibba tokko lamaatu waan jira leenca kuloo tokko wanna. change godhee ka'ee dasiin na dura cufee jennaan achuma aaree kas ilaa leenca kennuu hedu itti dhiisee tumaan maal godhe beektaa? Kiisiin gidhan cufe. Haadha faate gaaf tokko yoomuu dingatana dhungattaati. Wallaa billaa tokko maal jechuudha wallaa qosii dhungadhaa andee. Reefuma kana dhungattee turte amma reefuma. Mee ana akkana viidiyoo naa beeku dhufaa Profeesar ergadhu ka. Yemaa onna garno wallaahi. Aboo namni hundi kabajaa keetti fannaadha tawa minank. Profeesar ta'u. Sagalee makamtee dhageettu deebi lubbuu koottoo. Ummata kabaji malee. Ati amma ummati si kabajeera asitti ummata kabajuu dide malee inde. Geema waggaa meeqa taphanne habibi? Amma sila namaa wal lole moo akkuma bahe? Haa hin taatu tokkummaa si achi faallaa dhungatama. Ta'oo qajeelii dhungattu. Baay'ee lama. Faallaa deemaante. Bakka dhiisa gaa'is. Asiin dhufti moo asiin dhufti sila? Buleessoo namni kana dhungata inni sichi jalaa deema. Haadha baatee namni itti dhungatu hundi faallama deema maal isa? Dhungatamee beeku dhugaa Dhufee dhabbii. jennaan didee jennaan achumaan na aarsee bar. Profeesar illee reefi jira kana Na dhungate. aarsee wallaahi na aarsee. Isti isti mee daggami amma daggami amma na. Lafa seellitten duuka lixa. Miira keessaa na baase profeesar. Profeesar miira keessaa baasee. Amma Gara kanaan dhufti natti fakkaata laasiin. Ee akkasi malee akkati faallaa deemtanii. Miira miiraamaa keessa jira ol ka'ee rafa. Jedhi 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 amma jedhi amma. Akkuma amma kattaa sii dhume jilbifadhu dhungadha. Qoyi gamee dhufu. Profeesar Naantee ammaa ka daa'imaa godhata baarakallaa fiikum. Goota koo. Ta'u miira keessaa bahi. Geema geema dhufan. Dhungadhu bee. Alla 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 amma argite. Liqimsuu eddamoo qoy hundungoo miti. Amma Inde aarii jalqabaan itti bahe amma. Gittim itti bar. Si goote gadheen akkasumatti. Haati Faaxee nama tokko miti, nama tokko miti. Nama tokko miti haati Faaxee, dhugaa rabbi. Reediin keessa badeera. Screenshot si godhe, suuraa tolfataa jira irra si kaa'u. Screenshot si godhe, screenshot si godhe dhufaara. Inde. Akkana gooteer nyaachuu eddaa. Ani Oromoodha yaa Rabbi, turtee turteetu haadha Faaxee push gooti turtee turtee. Ah. Silkii lamaan kan nu dhaggeeffataa yeroo. Magariisa magariisa meet godha beebe. Ee, magariisa, silkii magariisatti. Bakka duwwaa kana eenyu bu'eesaa moo dura cubbanaara? Gurree. Ee? Ah, gurreen duroo Gurree godhe. sadiin jala dura. Gurree koo deebi gurree. Allahu akbar. Pa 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 pa. Kullee. Haati Faaxee jabaa 600 jirti. Subhaanallah wa subhaanallah. Gurree maa turtee turtee kolfite ta'u gurree. Ta'u kolfitee nun kolfisiisini. Haati Faaxee fagaatteerti bifa kanaan kuloo eenyuun bira tarte. Ayyadaa profeesarii tokkoffaa ture. Ammuma xinnoodha, ammuma xinnoodha, jabaadhaa. Waan xinnoodhaan nu mo'atte. Ee, waan xinnoon isin mo'atte. Qabxii 3 duwwaadha. Gurree kootu kootu ol deebi, walafoo teennee wal nyaate sina fuula keessa silaalee silaalee. Jettaniire. Hundi hundi isaa Akkasii jaallu anatu beeka. Asaabee takka. Gurreen hin kufe moo? Walitti obsuuf, ee, walitti obsa kaa'ee nu laalee obsuuf kun guutuun 10,000 wayii oli. Maala anatti sobsuu dandeessa baran 3,000 hin geenye. 3,000 maal hin geenye, 500n taa'arta amma. Qo'een malaalta amma kana irratti yoon 3,000 gale malee ilaaleefan 3,000 gala bar. 3,500 jirtu. Bareeda jirti. Ay, haalii binuu sii gad jirteeta. Aniif Alii bee waluma qixa, Abdii Muktaar na booda ka'eeti bar 15,000 kan gale. Aha, target iyyuu cufeera da. Way gudii. Jeneraal, welcome, welcome. Ani har'a qufamne qabe. Alii bee waa hunda keessaa maaliin gammadaa jedha beektaa? Wal bira taa'uu keenyan gammadaa jedha. Gootittii namaati ati. Ka goonni goonni. Madichiistaanii immoo kun achi dhokattee jirti, bagachin irraa fagaattee iyyuu. አልሰማኋትም ድምጿን። Madiin garaa na nyaatti immoo dhabannaati ishee. Tuman jedhu iyyuu immoo garaa koo na nyaatti bar. ጀነራል አሁን ነው እንደ ገባው መቀሌ? Yaa, nama galee. Qufaassi qabe moo? Qufaan na qabe yaa. Profeesar achumaan lixe. Profeesar hin dadhabne, iyyine iyyine deebisuu. Profeesariin ረመዳን ታርቤ እኔ ራሱ ለረመዳን deactive ባረግ ውስጤ ነው አስችሎኝ፣ ወላሂ ያስችለኝና ብጠፋ ደስ ይለኛል። ራሱ ለረመዳን ማጥፋት ፈልገሽ ነው? ብጠፋ ደስ ይለኛል። ጥሩ ሀሳብ ነው። ያስችለኝ። ጥሩ ሀሳብ ነው። ያንድ ለረመዳን ምስጢር ልንገርሽ። ለረመዳናችን ኢባዳችንን እናቴ። እሺ ልንገርሽ፣ ጥሩ ሀሳብ ነው። እኔ ትኬቱን እችላለሁ። የአንድ ወር ቪዛ ላክና ጥሩ ኢባዳ የምሰራበት ቦታ እንጠፋለን። Arsichaan as qaba. Arsicha ergi iski. Arsicha lakkoofsa tokko tuqe. Ergiti. Gastii ergadhu kaasichaan. Ergi private ተፈጠረ? መሰለኝ። Private Ready? ይችላል እኔ ሬዲ ተኛ እንዳትሉኝና እንዳልስቅ። እሱ እኮ ያደርገዋል። ሪድዋን። ያደርገዋል እኮ አብዲዬ። እንቅልፉ ላ አይመጣም፣ ያስታውቃል። እሱ እንቅልፉ ሲመጣ። አይ አሁንማ ሽንት ቤት ሄዶ ነው። ሊያስለቅስ ሄዶ ነው ለካ። Eenyu bu'e? Jeneraala keenya guddaa bu'e. Maal inni ወረደ ማስለቅሰው መሰለኝ። እናንተ? እንትኑን ማስለቀስ ነው። ማስለቀስ አላልንም። ሀሊ ነች እኮ ያለችው። አርሲቻ። Arsicha, welcome. Professor Diina keenya biloo godhuu qabna bara hunda. Guys, baay'ee tokko ፕሮፌሰር ይምጣ። Professor Arreerra warra balqaama. No. Arreerra gara kiyya. Sun ta'ini miira akkasii sanii keessaa illee onna miira akkasii illee hin qabu. አብዲዬ ምን ተፈጥሮ ነው? ቆየ። ምንም ነገር አልተፈጠረም። ወላሂ Rifachiistee bar. Amartii maaloofi gammeen wallahi rifatee fi naa bilbilee reediyaatillee tekstii naa godhu jirta. Thank you, galatooma. Anumatu wanna jechuu barbaadeeti malee sanii fi miti. እሺ ለረመዳን ነው በስንት ሰዓት ንገረና። እኛ እኮ ምን እንደተፈጠረ እሱን ኢንሻአላህ ወላሂ አይቼ እመለስበታለሁ። ራሴ እኔ ራሱ እመለስበታለሁ። ከቻልኩኝ፣ ካልቻልኩኝ እመለሳለሁ። ካልቻልኩኝ garuu nama tokkotti illee naarra yoona abbanillee afoon illee dhiifama guddaa ኧረ በረመዳን መደረግ አፎን አፎን አሊላ። እሱ ነው። My brother. አንተኔ ሬዲ ሲ bilbila ኢንሻአላህ thank you. Hundi keessa ነው። አፎን አሊላ። አየ። Jedhu. Ah, obsi bakka ati jalaan jedhadhuun deemiti nu fixanneerra. Maal jette, hin jedhette? Ee, isiin ani hin jedhu jette waa gubboo barbaadde. Gubboo barbaadde. Kana hoo ilaanidha hin jedhu. Gubboo feetaa? Gubboolleen fedhu hin jedhu illee. TikTok barsiisani kaa osoo isin keetiin akkamitti baay'ee jedhan. TikTok yuunivarsiitii. Maal ta'e? Waan ofiidhaaf waadaa walii qaban. TikTok yuunivarsiitii sii kennaa jedheeni osoo san hin kennin baay'ee jedhaa jira. Nun ilaallatti sun, nun ilaallatti. Galmee biraati. Galmee biraati sun. Waada mee dhiisime. Maraachuun kiyya amma. Maraatiin. Abdii kutaa bulteemi. Maraachuun amma jechuudha. Bakka wayii na wajjin deemtu bannaatti imala fagoo. An sagalee isaa TikTokii. Allaal deemaa sanuu beelee jira. Eessa? Eerpoortii kana jedhu. Ani waraqaan kiyya dhume eerpoortii mana mana jedhu. Miira kiyya Biyya irraa dhumataadha. Biyya irraa dhumataadha. Maan qabeen gaddayyuu gaafa keessa anuyyuu anuyyuu malaaxama baadhatee dhaqe. Bakki homaa nama godhan. Eerpoortii miti garuu ani eerpoortii deemaa hin jiru. Imala biraatti fagoodha garuu. No, mucaa isaa akkam godha mucaa? Inshallah Tuesday sii kenna, promise. Thursday, Tuesday sii kenna waan ofi. Tuesdayn sun jechuun maaliin Tuesdayn kamisa moo? Kibxata jechuun kibxata. Bakka illee irraa baagaa nagarra naa bulaa. Amma oddoo taargeetti ani hin cufin baate bakka yaa. Maa fagoo ta'a gamme. Ani haati taargeetti balbalarra jira bar. Walakka irra jirtaatti. Abdiin nasiiba rabbii isin duubaa dhufee jiru. Nasiiba qabaadha. Yaa wallahi. Abdii adama silaa galatoominaan jechuu qabdaa bar. Thank you wallahi, waan ofii galatoomi. Yaa giddee taana. Galatoomi lafeetiyya. Yaa. Amartii koo jirti. Dhiirti gaariin as sii buute hiree sii baafte. Karaa banee. Milkii sii tole. Challenge challenge ati kennitee santu dabar tataa godhee bakka san hin gahe. Kana baasee akka dhufeen. Challenge jedha lafeerra. Yeroo irraa kasi baase ana akkasi yaadadhu yeroo mara. Abbaa ilmootii gabbaan. Yaa yaa yaa. Namni namni